taane wanni nu ittiin maarshiin keenya guutuun duniyaa ta'e silaa maarshiin keenya imaana ta'uu qaba. Imaana yoo ta'e bakka kamtu duniyaan jiraattu dhabamtu argattu dhabdu rakkinnallee bal'innallee si wajjin dhaabata. Rakkoon nuti taane duniyaa irratti ijaaramne argannu hiyyeessan beeknu. Yoo duniyaa arganne nama dura waliin tarre hiriyyaa duraasa hin daganne. Eessa akka kufellee hin beeknu bakka inni itti kufellee hin beeknu. Isaan yaadan isaan dubbif bira ta'u akkas taane bakka kaanee wallaalle maaliif deemaa jirraallee wallaalle bakka kaanillee wallaalle akkana taane kana guutuu wanni namaan taqwaa rabbiiti. Sodaa rabbii dhabuu kenna obboleewwan keenya jabaadhaatii rabbii keessa sodaadha. Reetii biyya obboleettiin keenya nashiidaa yookiin immoo mana kana bunii jettu san wallahi najii san keessa waan bareedaa waan ilmaan nama boocisu jira. Aba kolfa fakkaata malee waan ilmaan nama boocisu tuuyya achi keessa jira. Iddoo takkanatti dhaga'a. Sababni isaa namni kun kan nashiidaanillee hedduutu jira. Kadaa'aanillee hedduutu jira. Hundaan gadhiifamee jira garuu itti dalaguu nu dhibe. Yaa Rabbi qalbii teenya tan imaana yaa Rabbi nuti. إيمان حقيقة يا رب نكن تقوى في صدري في الخلاص يا رب نكن دينا دنيا يا رب نبلاس قلب قدا يا رب نبي دينا كان يا ربي دينا هفورا قبو بركا قبو يا رب نتكن يا ربي يا الله دنيا اللي تبركا قبو يا رب نكن دنيا اللي يا ربي هركنا ما جلال نقبتشي سنيت يا رب نما نكجيل سنيت يا رب سكاة النسيتين دينا للي نما نكجيل سنيت هركنا ما جلال نقبتشي سنيت يا رب انت يا رب كهيدت يا رب نكن يا رب سكاة النسيتين ربما نمي دي ربي كان حوتا والله ربما حوتا دين إسلاما كان كم وقت معلومة حافلة مي مال بداسا مال وما دنيا كان الراديمة لياجس أكبوت مي دين إسلاما كان غراغو تدي أسلطان دين إسلاما كان مي مال وماج مي إسان وماجو دندهتو نما ياجس دنيا قباتو Rabbulle fooqille qabaatulle koma hundaa yoo qabaatte yoo qabaatu taate biraa deemta hunduuyyuu immaa situ dhabama wa immaa duniyaa santu dhabama laakiin diinaa kanaaf immoo yoo waan xiqqoo wahii gumaachiste إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة إني آدم يوقد تاته واسد ملي بوتون الراجل تجدا سمالي جنان سنكيسا واسد صدقة جارية صدقة جارية اتئان سيهمان تيرا علم بيكم سوهي برتي نما يو برسيس نمي سنولي نما برسيسا ديما جرى وللرانشن إني صدقة مو إلمو غاري يو غبات تجرا كان كيسا كم دنيا كان الردين تمنيتي نان ندب كم إيفان لا سيرة سدين الراجو كلها تانا سدين كيس جينا نبت أقولي دين إسلاما كان يا ربي نما حفورة تقول إيديم يا ربي دين إسلاما كان يا ربي نما حفورة تقول إيديم يا ربي إجارما هنجاب كهن كف كهديسا فقات يا ربي كازنا بودا بكلا جبا وحينما الإسلام كان قد دنيا كان الراكب يا رب نور إمام الشافعي رحمه الله رحمة واسعة إمام أحمد والنجدين إمام الشافعي لو كان إمام الشافعي أصل إمام الشافعي لو لم يجد إمام الشافعي أصل إمام الشافعي نركمه بعد الدنيا كان كيست لم يكن يطيع الإمام أحمد رحمه الله رحمة واسعة وصو إمام الشافعي دنيا كان كبت إرقموا بعد سلا فكين تكتين دنيا كان كيس يرتو الإمام أحمد يا ما شاء الله أبا حديثا كتئيسو
rabbiin hikmaa gurguddaa kennees imaamu shaafi'ii fiqii qopheessee biraa deema imaamu ahmad bin hanbal hadiisan nama ajaa'iba ta'e imaamu albaanii nama ammallee sanadaan ajaa'ibaati imaamu bukhari nama hadiisa ajaa'iba godhu imaamu muslim akkuma san ammallee culamaa'iin gurguddaan kanneen gurguddaa keessa deemanii hannoota gurguddaa keessa biinxanii garasiin baasanii akka foon yoo foon qalanii gara adda babbaasanii akka watakka naman illetti afaan kaa'atu bichaan akkasanitti godha sanitti wallah ulamaan kenna guutuu diin islaamaa kana kaan kun mantiqaan seene kun balaagaan seene kun aruudaan seene kun naxwiin seene kun sarfiin seene usuulaan seene mustalahaan seene kannoota garagaraa seensisanii kun asiin akkanata kun asiin akkanata kun asiin kanaan fassarama kun immoo kanaan fassarama kun immoo kanaan fassarama kun yoo firqaan tun isinit dhufte asiin isinit dhufte asiin ofirraa deebistan asiin geettan asiin walitti qabattan yeroo gabaabduu keessa walitti qabamuuf karaa kana deema yeroo dheertuu walitti qabamuuf karaa kana hunda keessattuuyyuu culamaa'iin islaamaa akkas godhanii nu biraa deeman nuti immoo bakki isaan bananii deeman san cufaa jirra natti fakkaata hunda ilmii guutuu bananii balbala isii guutuu bananii biraa deeman culamaa'iin islaamaa yaa maashaa Allah culamaa'iin zabana keenyaa kanaafa akka ammallee Sheekh Muhammad Karroo faati abbaan Zakiratul Uqbaa faati yaa maashaa Allah gurguddaan culamaa'ii guutuun duniyaa kana keessatti ilmii hambisanii deemu nuhoo maal hambifannattu nama dhiba maal diinaa kanaaf taaname maal tururraa hafuu qabame jechuun nama dhiba obboleewwan kiyya gubbaa kanaan mul'atanii uffatanii amaamaan bu'aa hin qabu mudawwarri bu'aa hin qabu jalaabiibaa fi jaamni bichaan uffanni bu'aa hin qabu obboleewwan kiyya uffata kiristaanni uffatee deema homa takka bu'aa hin qabu guddaa wanni bu'aa qabu dalagaa al-amal innamaa yuntazaru kalaallamu ka eeggamu ilma namaa kanarra al-amal dalagaa gaarii nama dalagee duniyaa kana keessaa deemu yaa rabbi nu godhe yaa rabbi si gaafanne sitti himanne waa sadi nama dalagee deemu yaa rabbi nu godhe tokkoffaa nama waan gaarii diin islaamaa kanaaf yaadee deemu yaa rabbi nu godhe lammaffaa nama diin islaamaa kanarratti hin kijibne yaa rabbi nu godhe yaa rabbi sadaffaa nama amaanaa diin islaamaa kana hin nyaanne yaa rabbi nu godheti buleewwan kiyya jabaadhaatii wal jabeessa taqwaa yaa rabbi nu kennu sabrii yaa rabbi nu kennu diin islaamaa kana keessatti yaa rabbi sabaata yaa rabbi nu kennu maa dumtuu fi duniyaa ما دمت في الدنيا ما وان دنيا كان خير سجرون دين إسلاما كان الرحيم فرقوا جرينا مكاي فتي كرو فتي ديم يا رب نقول يا ربي يا الله دين إسلاما بيتشانو كنتي الدنيا مؤكنا ما جلنو بنيتي واني إسلاما قد أبي عالم قد الرفسيس تريين تأكاتا اتين استنجاهم باني بين وطول إساء عالم متى غرغج عالمني بها كبت كابا كبت بها إهد عالمني فرنجي تهي أبشا تهي بحر غبنة تهي بحر غبنة تهي عالمني كعالمات ملك كقوساتي عالمني موت العالم يتي علماء نسين درا دوتي عالمة كجا دعا عالمات كعرباته كچايناته كموته تانا دفتو الذاكر نايكي ربين عمري إساء طول الله عمره عمري إساء ربي نهاريرس بيجي اتلالته هندي الرالالته بجولي جها كيسا إسا أفرف مشنفاته أرقم دفتو الذاكر نايك لكن مو الدنيا قوتو كان أفان أرومو بيكو أفان أرومو تديفته كإنجليفا بيكو إنجليفا ديفته كعربي بيكو عربي ديفته قوتو إسا فيديو إسا قوتو جل ديمي
maaf caqasa ilma addunyaati. Aalimni ilma addunyaati malee ilma gosaatii miti. Fatwaa fedhe godhuu danda'a waan isaa hin taane immoo dhiisuu qaba, waan isaa ta'e immoo fudhatuu qaba malee aalima arrabsuun, xiqqeessuun, gosaan wal qooduun, biyyaan wal qooduun, kana wal qooduun sodaa rabbii keessa hin jiru. Anumaaf situuyyuu koomentiin dhukkee walirraa kaasutti jira. Anumaaf situu hamilee walitti godhaa jirra obboleewwan kiyya. Maal guddifna ilmoo keenya jechuun kaayyoo keessa naa ta'u nama dhiba. Wallaahi gizee ammaa kana keessatti of duraaf maal ilmoo maal duniyaa kanaaf mul'ifnaan si mana keessa keettee mana guddistamu sanii miti nama haadha gaarii argatitu ilmoo gaariif haadha gaarii soyxa. Eechaa fuutamee haadha gaarii eessaa dhuftime akkam goota ilmoo gaariif abbaa gaarii barbaadda. Eessaa dhufamee abbaan gaarii yoo lafti gaariin argamte midhaan gaariin irraa baha. Yoo midhaan gaarii argite lafa gaarii facaasta. Mee eessaa fuuta nama dhiba. Mee fakkaraa laalamee obboleewwan kiyya. Eessaa fuutame haa ilmoo gaarii horuuf ati dursite haadha soqatuu qabda. Lafa takka facaastee waan guddaa irraa argadha jechuuf maaltu si barbaachisa dursee lafatu si barbaachisa. Lafti tun waa baasti waan baasu. Waa qaxxisaa qabdi waa maalii godhatti jettee qorattee midhaan gaarii fiddee facaasta. Midhaan qulqulluu kan wayii walitti hin makamin kan makaa takka hin qabne dhayxee achitti facaasta. Saniinoo biqilaan gaariitu achirraa baha. Kammoo fireen isaa akka biraa gahutu achirraa baha. Laakiin zabana keenya kana keessa homa takka hin jiru. Haashee qof kijibaan dhumanneet waan garagaraatiin haguugamneet akkatti deemuu jira. Kanu caqafnu waan biraa, kanu dalaynu waan biraa. Fakkeenyumaaf yookiin immoo wanni maaf markaza keessatti falli nama dhiba. Falli nama dhiba. Martuu kijiba baay'ata. Baay'een namaa kijiba. Jaalalli zabana kanaa kijibaan eegalama kijibaan goolaba malle. Maaltu ijoollee teenya balleesse? Dhalattullee dhalanni badee jedhu maali beektani kijiba. Nama dhiba. Namni akka kijaa isin dhibe. Mee laalaa isin. Wallaahi an akka kootitti hedduu fakkaree laale. Hedduu mee achi deemaa laalaa. Biyyoo keenya keessatti illee namaan hiriyaa tahaa laalaa. Homa takka namni fakkeenya malee fakkeessuu malee dhugaa irratti hundaa'ee ka deemu hin dhabne. Homa takka hin dhabne. Yoo ati amaamaa uffattee deemte sheeka siin jedha. Sheeka akkasii miti jedhee osoma ati beektu si shawwaduuf deema. Bara akkas hin dhabnee bara. Yoo ati immoo wanni godhattee deemte amaamaa lama keettee deemte gurbaa akkasii miti siin jedha. Osoma waan akkasii dalagaa jiru. Wallaahi billaahi siin jedha osoo inni bakka biraa jiru. Wallaahi billaahi amantamoo. Dhugaa siin jedhee amantaan addaan namaan bahu. Kanaaf obboleewwan kiyya Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi nu salphisnati. Biyyoon keenya guutuun isaa kijibaan eegalamti. Eengi'amti. Soosiin eengi'amti. Namni marti ijoolleen teenya ijoolleen qeerroo guutuun isaa waan irratti bobbaate. Caatii amma jedhan kana irratti bobba'an martuu afaanumaa qabataa martuu ijuma si bobaasaa deema. Martuu ijuma si bobaasaa bara. Dalagaan dhabaamte caatii malee. Hassatan biyyoo keenya kana keessatti wanni kasaaraan lafaan fuula isa kana wallah. Wallaahi nama an gaafadhe ji'aan 5,000, 15,000, 20,000 ka galchutu jira. Halaftu birabbil ka'aba. Rabbii ka'abaati kakadhe namni ijoollee wahii 15,000 galchiteeran ji'aan ajabaaba. Ta'ajjabtu. Nyaatee qaamaa wanni hin taane qaama isa wayyeessite. Bar osoo qaama isa wayyeessite waan bareeda. Haraama moo halaala jechuutti hin jiru. Haraamaaf halaalummaan waan abbaa qaba. Bakka fatwaa hin jiru. Bakki ijoolleen teenya ijoolleen qeerroo duubatti hafteen bakka kanaa bara.
hafni duubatti duniyaan ol ka'utti hin jiru waa wayyaa'utti hin jiru jedha yoo achi ga'e wayyaayaa hin jiru dalagannee biyyoo tana keessatti eentu dalagee wayyaa'uu dadhabee boo eentu kufime ka kufe hin jiru waan argate namni yoo qansiraa oole qansiraa saniin irra hiyyeessi biyyoo kenna biyyoo garii keessatti irra hiyyeessi 600 oola caatii 600 nyaatee oola 500 nyaatee oola 500 nyaatee oola waggaa tokkotti meeqatti birrii 100,000 fi 70,000 ol fixa bar 200 osoo kan nyaatu taate 70,000 fixa ajjabtu kan nyaati fooqii ijaaree siin jedhama kan nyaatiin fooqii ijaaree siin jedha bannet ijoolleen tiin akka jirtuun biyya alaa jirti maaf ijoolleen durbaa qabeenya godhatuu diddibeetu maaf wayitti bu'uu diddibeetu taheerumti maaliif mana ija waa sila birriin jiraa wanni baala taate moo ibidda kaawan akkasii miti wallahi kanaan banne dhumanni magaalaan marti dhumti ijoolleen qeerroon marti uummata akka bu'aa qabaataan jirtu salaatatti bu'aan jiru salaata dhiis kanaan dhumanne garuu namni beekaan jiru of beekaan jiru of argaan jiru ka'uu jedhanii iyyanii barbaada kanatti yaa rabbi si gaafanne nu qajeelchate ajeelluma gaarii yaa rabbi nu qajeelchate yaa Allah kana guutuu wanni walitti qabatu huwa taqwallah sodaa rabbiiti waan nama fayyadu fayyadamu waan nama fayyadne immoo irraa fagaachuun barbaachisummaa qaba wal gorsuun walii dhoksuun barbaachisummaa qaba obboleewwan kee jabaadhaati biljabeessa duniyaallee kassabadha sadaqaallee sadaqadha markazallee jabeeffadha ustaaza keessanillee jabeeffadha irraa hin goggogina bira dhaabbadha diin islaamaallee bira dhaabbadha duniyaa keessanillee qabadha maaliif baasaa jira waan akhiraa na fayyadaa jirti moo waan duniyaa na fayyadaa jirtuun waa kaayyeffadha laman kasaarina imma akhiraa rabbiif oolchuu imma duniyaatti itti ooluu malee waan biraa irratti hin kasaarina durjiin argisiin irraa hin nyaatin sadaqattee rabbiin biratti ittiin oolu ijaarattee mana rabbiin biratti ittiin ijaaran lamatti hin kasaarin yoo sadaqattee rabbiin biraa ijaaratte akiraa eeggatta yoommoo dalagattee duniyaa kanarra waa ijaaratte rabbiin biraa waa eeggatta kanarratti deemaa malee akka malee hin ta'inaa jabaadhaa inni dhiiraallee dubaratti hin taphatinaa ka wal jaalattanillee akka wal jaalattanii walirraa wal jaaladha awwala wal jaalachuuf wal qoradha ji'a tokko ji'a lama walii kenna ji'a 5 walii kenna gosa isaa qora gosa isii qora eessaa baate yaanni isaa maali dalagaa qaba maal dalaga eessa jira kaayyoon isaa maali karoorri isaa maali maatiin isaa maali maatiin isii hoo maali akkam nama nagahaati ta hortumu ta dhiistu adaba qabdi bakka jirtutti hoo adabni jira bakka teettutti hoo adabni jira biyyatti hoo adabni jira maatiin hoo adaba qaba kana keessa deemi qora birrii meeqa qabdi akkas kennamaan qorata beekta wallahi kennamaan qorata beekta birrii meeqa qabdi miliyoona qabda waggaa meeqa achi turte waggaa 10 achi turte eshi meeqa buukirraa qabda miliyoona 5 qabda miliyoona 2 qabda 100 meeqa qabda kana qorata kenna ajaa'iba fayyaalessi kiyya wallahi hagam qabda meeti mana hoo eessaa qabda magaalaa kamii qabda mana guddaa mandiqishu kaartaa keetiin jira moo kaartaa maatii keetiin jira hin sobee bol yaa jamaa hin sobee maan sobee anam hin sobee kaartaa keetiin jira moo kaartii maatii keetiitiin jira kaayyoon qorannoon isaa kan kasii miti si waliigallaan duniyaan eessallee taatu ima dhufti oma takka waliigalteen keessan argame taanaan ofiin jala dhufti duniyaa isinuu fiddee dhufti osoo atuun gaafatin si himti kana qabaa guutuu si himti kanan gaafatin atiin dubartiillee akkam mataa firiizii qabaa laata akkamme surree miicataa laata akkamme ilkaan rigataa laata akkamme dhaabanni isaa maali deemsi isaa hoo maali laata eessa oola
Kana jala deemtee qoratti. Kaayyoon isaa maalii dhiiste? Karoorri isaa maalii dhiiste? Karoorri isaa maali? Kaayyoon isaa maali? Baratee sammuu beekumsa qaba. Dalagatee birrii kiisii qaba. Yoon dalagatiin bor dalagata. Bor anatu harka isaa deddeebi'uudha dalagata. Nama dalaguu beekumoo nama dalaguu hin beeku. Nama qalsiraa beekumoo nama qalsiraa hin beeku. Wallahi kana guutuu gaafadhu jala bu'iitti. Bor isatu si horata. Bor immoo gandarra deemtee akka birrii harkaa qabduu miti. Kana guutuu qoradhu. Baratee sammuu waa qaba. Dalagatee birrii kiisii qaba. Yeshi yoo dalagatee kiisii hin qabaatinoo dalagatuu danda'a. Kaayyoon isaa of dura maali? Hiriyyaan isaa maali? Maatii isaatii ergama. Haadha jaalata. Abbaa jaalata. Maatii isaa biratti hagam jaalala qaba. Jaalala maatii isaa biratti hoo waa qaba. Haadhaaf abbaa hoo kabajaa kennaafi. Eessa oola? Maalirra oola? Kana guutuu qoradhuuti. Eshi baqqaa siiqee malee jedhi jaalala. Akkasi malee jaalatuun illee ooma jiru. Wal qoradhaa xiqqaatee ji'a 2 ji'a 3 wal qoradhaa walumaan kimbil gootee boodallee kimbil na haa xalaaqu maali na haa xalaaqu maal taate akka waliin feene maal taate abba waliin feene bakka abba maal jetti naan taane jedhee maal taane jetti naan taane jetti birrii nyaannee mara naan taane birriin kaballaa jibata akka ji'a 2 maal rakkoon qaba. Akkas jettee mataa abbaan dhukkubsee maatii keetillee dhukkubsee wallaahi akkas godhe inni dhiiraallee maal jedhaan beektu yeroo bakka intala sanni kaa irraa buusu malee hin taane kaa irraa sii buusu maal taate boo bakka hin taane jettiin jallattuudha boo durumaa osoo zaniin fudhateen itti seenee jallattu maal aboo birrii erguu diddee maal aboo birrii erguu diddee waan ji'aan ergitu waan akkasiin ergitu kanaani amma maal eddare xalaaquu edaami tabiraa argadhee jiraami akkatti dhumanne silaa akkasii miti walii galuu washakkuu dhabuu wal jaalachuu jaalala onnee wal jaalachuu jaalala babbareeda wal jaalachuu washakkanii yaaf jedhan akka wanni foonii bineensatu iyyuu saree foon naa eegee deemee ergitanii foon bineensi yoo sareetti foon kanatee deeme maal ta'a? Bineensi shakkoo miti osuma gororu deebi'aa bara hin argadhu jechuu beeka akkas taane akkas hin ta'ina bakka si kaawanii argamte bakka si kaawan sani osoo sochiin argamuu qabdi ilmi dhiiraallee ilmi dubaraallee jiruun nagaa waliin jiraachuu bakka san amanamaa namaa taatee dubartii bira argamuu qabdu amanamaa namaa taatee dhiira biratti illee argamuu qabdi. Dhiira jechuun waan tokko hin dalaga eega jedhe waan dalagu san ka dalagee argamsiisee waan jedhe san wajjin ka argamsiise bakka kaawan sanitti ka argamutu dhiira jedha. Isiin dubaraallee sanuma bakka keessan beeka maaf uumame maaf heerume eega heerume hoo maal dalaguu qaba kaayyeffadha. Eega fuudhe hoo maaltu naaf mala hoggansi ilma dhiiraatii bala. Eega hoggansi malee hoo namni nama hogganu naman arrabsu naman diqqeessu naman tuffatu naman cabsu hamilee naman cabsu hoggansi tokko namaan lola tokko nama gorsa tokko namaa dhoksa argitanii akkatti deema ilmi dhiiraa akkas ta'ee yoo hin deemin ni kufa yoo halkanii guyyaa kama wanni ta'e akkasii miti osoo beekan itti kolfan osoo beekan gorsan osoo beekan dhoksan intalli dubaraallee waan heerumtee beekuu qabda maaf heerume akkam an maal ta'uufii qaba maaltu isa barbaachisa maal narraa barbaachisa shari'aa islaamaa keessatti kitaabota garaagaraa afaan oromootiin dubbisa seenaa fuudhaaf heerumaa dubbisaa walatti dubbisaati heerumaa malee soon dubbisin ittiin seeninaaf goleewwan kiyya hin kuftanii kufaa jirra hedduun namaa maal ta'a beektu nama ammallee hin taanetti galeet naa tahe maan rakkattan jedhe ofillee mataa zoorsee maatiillee waliin mataa zoora akkasii miti
jabaadhuuti qoradhu awwala dursiiti hedduu takka obboleewwan kiyya ansahu lakum bakka kana sirrii isinii dhaama. Heerumuuf qoradhu, fuudhuuf qoradhu, waan isii guutuu isaa qoradhu jala deemi. Shari'aa Islaamaa keessatti uyuuba nama sanii himuun hin ta'a. Shari'aa Islaamaa keessatti nam tokko uyuuba ilma Islaamaa guutuun dhoorgama. Gaafa itti heerumuu hede namni hiriyyaan badaa hin taane ebaluun sun nama akkamiiti yoo jedhe uyuuba san dhiisuu qaba. Shari'aa Islaamaa keessatti dhiisuu qaba. Gaaf tokko dubartiin takka Rasuula Rabbii bira dhaqxe yaa Rasuula Rabbii ebalutti heerumuu hedaa akkam jennaan laa inni siin ta'u inni bakiila jedhanii. Ebaluu siin ta'u ebilullee situmaa dhiisii jedhanii. Ragaan hadiisa Rasuula Rabbiitiin jira alayhi salaatu wassalaam. Eebii nama kaawwaniin qoradhaa miti fakki addaan baafadha. Borimmoo waan wanni jettanii tumaani qilleensarra shabshab hin jedhina. Uyuuba namaa qoratuun hin ta'a jettanii laa yoo wal fuudhuu heda. Intala san qorattee uyuuba san namni beekullee dhiisuun qabu takka takkas himuu qaba. Namni Rabbii sodaate. Uyuuba dhiira sanillee isittillee himuu qaba. Yoo fuudhee jiraate fuudhe jedhee himuu qaba. Himuu qaba. Yoo heerumtee jiraatte ebaluun sun heerumteedhee namni biraa yoo ati namni ollaa keetii yookiin hiriyyaan himuu qaba. Kijibaan walitti dabalamanii borimmoo finqira ol godhuun hin ta'u. Dhugaa jirtu walitti himanii dhugaan dhugatti deemanii akkasitti wal heerumuu walitti wal fuudhuu qaban malee fakkeessanii yoo ani hime na dhiisa ka. Yoo ani akkas ta'e maal ta'a? Kan bil jetta wallaahi. Mukarbata taatanii haftan booda akkasi tokkollee gashii argitanii ajaa'iba gashii maal diddibattanii akkasitti waan garagaraa irraan wanni deemtanii akkasitti illee gashii hin dalagina. Dhugaan dhugarratti deemaatii akkasitti jiruu teessan oofatuu dandeettanii isiniin jechuu barbaadeeti. Babaarakallahu fiikum. Haqiiqatti dhugaa isiniin jedha. Kolfa fakkaatti haa ta'u keessi gorsa hidhee haasa'uu jira malee dhanbiloonni kolfaan wanni hin jedhina. Dhugaa Rabbii isin har'aaf isin hima boriif immoo akkas osoo ta'e hin jedhina. Onneen takkatti hin bijaani qileen isin hin qu'in. Wallaahi akkasitti deemaati gaafa waan san qorattanii itti seentan badii beeytanii gaarummaallee beeytanii gaafa itti seentan maaltu jira gaafsan wanni hin taatan gaafsan hin gaabbitan. Gaabbiin isin keessatti hin argamu gaafsan. Waa hunda waan beeytaniifi jechuudha. Akkasitti deema. Ilmi dhiiraa immoo duniyaan gaafatin. Duniyaa meeqa qabdaa? Birrii meeqa qabdaa? Maalii meeqa? Sirrii gaafa billaahi alayka sirrii gaafa. Sirriin isii maali? Yoo achitti hoo maal taati? Adaba qabdi, hayaa qabdi, haasawa baay'atti, eenyu wajjin haasu, nama meeqa wajjin haasu. Jedhii jala deemiiti qora. Bitintiin goyi qora. Yoo badii qabaatte achumaan wanni jedhi jaluma. Allah akkatti jalaa gala nuusi immoo ni mamusan. Martuu isinuun beeytani sana anaa osoo na barsiisaa jedhee akkaataa itti jalaa galani isinuu na barsiiftanii amma kolfitanii. Waan akkasiisan walumaa galatti fuudhaaf heeruma keessatti wanni ilmoo teenya wanni godhaa jiru taqwaa irraa kaanii bakka kaaniin wallaalina ilmoo teenya wanni horooma isii balleessaa jiru haadha nagaa haadha gaarii filachuu fi dhabuu abbaa gaarii filachuu fi dhabuudha jechuu barbaadeeti. Wanni kaane bakka sanii kaane taqaraateellee immoo laala ajaa'iba. Qiraatiillee faayidaa qabdu quraana jabaa bareechistee kaayyeffattee akkasiisanitti wanni jedha malee akkuma argitanii wanni hin jedhina isiniin jechuu barbaadeeti. Ilmi dhiiraatiif dhaama. Sumayyoon illee jabaadhuutii bakka inni ajaa'iba. Afaan qabaa baay'ee namatti tola. Yaa maashaa Allah bifaan illee bareedaa miti. Duuba isaa qoradhu. Duubni isaa maaltu jira jedhi qoradhu. Duubni isaa maaltu jira qoradhuutii itti seeni malee booda waan biraa taata isiniin jechuu barbaadeeti. Nim jedheetumaan mana dhiiseetumaan ebaliyyoo maaliyyoo akkasii kana naa gootaa kanaa maali jedheen kiw isiniin godhin isiniin jechuu barbaadeeti. Akkas gama qiraatii immoo qiraatii jabaadhaa. Quraana sirriitti qo'adhaa. Quraanni na dhibe hin jedhina. Marraa ayata takkatti marraa 50 marraa 20
marraa 30 irra deebi'a, marraa 10 irra deddeebi'a qo'adhaa ila. Qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad. Marraa 20 irra deebi'aati qo'adhaa sirritti. Guyyaan aayaata takkatti affazaati oola. Aayaata takka. Aayaata takka yoo affazanii ooltu waggatti eessa gidda? Qullaa taa'uu irra waa harka qabachuutu barbaachisaadha. Afaan salaataa afaan arkaan islaamaa tokkicha. Islaam jechuun muslim jechuun garaagarummaa maalii guyyaan baradha? Guyyaa takkatti isa yoo barate guyyaa lammaffaa islaam jechuun muslim jechuun garaagara baate. Arkaan islaamaa meeqa jechuun 5. 5 keessaa tokkicha kan awwalaa baradhu. Tokkicha kan awwalaa yoo barate eegas immoo itti aansitee kaan baratta. Akkasitti deema. Itti aansuudhaan haadhaaf abbaa keessanii ergama sirritti haadhaaf abbaa keessan jaaladha. Yaa ummaa, yaa abii jedhaani waan guddaa itti horaa. Mee akkam jirta? Mee fayyaa qabdani? Mee fayyaan teessan maali? Akkamme dhukatiyyaa jedhaani, ruhiitiyyaa, jiruutooyyaa jedhaani, gaaddisa kiyyaa jedhaani. Waan dubbii mimmi'aawaa, dubbii babbareedaati. To'adhaa haadhaaf abbaa keessa sirritti. Dhabboo intala tiyya barakadhu siin jetti. Barakadhu jennaan barakaan si seenti. Dandeettu umraa oofi. Dadhabdu immoo biyyatti fakaa godhi. San bira dadhabdu immoo uffata itti biti. San bira dadhabdu immoo qotiyyoo irraa jejjii. San dandeettu immoo katamatti gali. Akkasitti haadhaaf abbaa keessanillee badaladha. San dadhabdu immoo dawwaliifiiti afaan gaarii itti haasa. Afaan gaarii afaa gaarii caaladha. Qul lahumaa qawlan kariimaa jedha rabbiin. Jecha gaggaarii, jecha babbareedaa, jecha kabajamaa jedhaani. Haadhaaf abbaa keessan jabeessa. Namni guddatuu barbaade taanaan, mul'atuu barbaade taanaan, bakka guddaa gahuu barbaade taanaan haadhaaf abbaa biraa kabajaa argata. Nama gariitu bar jaalallee ofii ta'an maraasaa wal jaalatanii har'a nikaa wal hidhanii bor nikaa walirraa buusan argitanii. Har'a osoo waliin haasa'an bor immoo walitti zannii badan kana isa irra caalchifatee haadhaaf abbaa. Allah wallahi duniyaa kana keessa wanni akka haadhaaf abbaa hin jiru. Hin argamnellee rabbii fi rasuulaan qofatu iyyuu haadhaaf abbaa irra caala. Haadhaaf abbaatiin eenyullee hin qixxeessin. Haadhaaf abbaan kabaja guddaa qaba. Haadhaaf abbaa ta'e yoo jaalatte haadhaaf abbaa hattan takaafiraa yoo taate kabaji. Akki namni kun wallaale argitanii akka itti kofne argitanii haadhaaf abbaa ta'e jaalachuun haadhaaf abbaa biraallee jaalachuu qabda. Kaafira yoo taate nama haraqee dhugee ofirra gangalataa deemu yoo taate kabajaa qabaadhuuf onnee tee keessatti. Bakka guddaa qabaadhuuf onnee tee keessatti. Makiinaa waliin yaabbattu jalaa bu'uu yoo qabaate hin jiru malee biyya keenya keessa. Akkasitti kaayyoon kee yoo san taate ni kabajan tawaa hundaan toltatiin jechuu barbaadeeti. وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا وخليلنا وسلم تسليما كثيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإن أصبت فمن الله وإن خطأت أستغفر الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن طولت عليكم عفوا وصفوا يوسن الديرس ليفما يوسن زني يسل ليفما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جتشو برباديت أستاذ مدثر على له بقى نقال الباطن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.